Haalaan furdoo miti. Hidhiin ishee akkami? Hidhii Dhiini. maal beekan inni? Hidhii tana laallee kam. Ee wallahi laa ilaalle inni. Kun filteraan taate sirba nama hidhii kam beekan anaa laalatti hin beekan jedha. Hidhiin ishee kam yaade. Miseejiin turtee. Saamee akka dura si jee. Walirra biddire. Laa irraa Okay. Jira jirtu kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment kun qophii keenya qophii nama keenyaati. Qophiin nama keenyaa nama isaanii kan namu tilmaama beekudha. Hanga dhuma sagantaa keenyatti nu waliin turan immoo afeerraa teenya kabajaati. Okay. Nama keessan isin kana nama keessan beeku. Namni keenya dhumee jira. Nama Nama hin qabdu? qabnaa dha. Nama hin dhabnu ayyaa. Ati nama si gubbaa jiru kana beeka. Adillee nama si gubbaa jiru kana. Okay. Okay. Namni na gubbaa jiru kuni dhiira moo dhala? Dhiira. Kana gubbaa jiru dhiira moo dhala? Dhala. Namni na gubbaa jiru kun gabbata moo huqqata? Jiddu galeessa. Dheeraa moo gabaabaa? Dheeraa. Namni na gubbaa Beekoo jiddu galeessa jee dheeraa moo gabaabaa jennaan dheeraadha. Maal jechuu? Jechuun furdina jiddu galeessa siin jeere. Okay. Eega. Namni na gubbaa jiru kun diimaa moo gurraacha? Magaala. Namni na gubbaa jiru kuni diimaa moo gurraacha? Diimaa. Okay. Namni na gubbaa jiru kun miidiyaa ni fayyadama. Yoo fayyadame famous moo Ni famous? fayyadama fayyadama. Ni fayyadama famous? Namni na gubbaa jiru kuni saayiba kiyya moo nama saayiba kiyya hin ta'in? Nama saayiba keessatti malee nama saayiba keessatti maal beeku? Okay, namni na gubbaa jiru kun nama eessa jiru? Jechuun nama biyya keessa jiru moo nama biyya biraa jiru? Kaayiroo tana jiru bakka biraa jira. Okay, namni na gubbaa jiru kuni nama moluudha moo nama rifeensa normaala? Maaltu nama jisaa? Ni qaba. Ni qaba? Hayyee namni na gubbaa jiru kun qalloo moo furdoo? Jiddu galeessuma. Gabaaboo moo dheertuu? Dheertuu. Dheertuu? Nama kiyya. Laa nama namooti wal qixaate. Namni na gubbaa jiru kuni nama maallaqa qabu nama maallaqa hin qabne. Maallaqa Jechuun miskiina moo xiqqishuu nama tujjaara. Maallaqa duraan hin qabu amma xiqqoo argatu looloo. Hayyee namni na gubbaa jiru kun nama ilmoo qabu moo nama ilmoo hin qabne? Ilmoo ni qaba. Nama ilmoo qabu? Namni na gubbaa jiru kun jaartii hin qabu jaartii hin qabu. Ni qaba. Ni qaba? Hayyee namni na gubbaa jiru Wandalaaxee malee beektu beekti. Namni na gubbaa jiru kun ilmaan hedduu qabu moo takkuma qaban? Boo ilmoo ni qaba siin jee ilmaan maal qabate? Ilma dhuftee qaba jee. Okay, namni na gubbaa jiru kuni ilmoo ni qaba. Ilmoon qabu hoo ilmoon qabu Areeda ni qaba. ni qaba. Namni na gubbaa jiru kun mormi ni dheerata? Morma Eh. morma kootaa akka godhatee kam ilaalle. Simbaana. Namni na gubbaa jiru kun yeroo hedduu mana ciraa faana kaata. Mana ni kaata yeroo hundan kaate bara. Nama na gubbaa jiru kana haala wali saayiba. Walitti taa'ee. Wanni dha. Taa'ee bakka. Keeppii ni godhata. Keeppii. Keeppii godhatu. Okay, hayyee. Hayyee namni kiyya kana gubbaa jiru kuni dastuudha. Dastuun biyya tana deemteedha. Haya namni namni kiyya kun biyya tana jira. Jiru malee ati hin jiru. Okay, namni kiyya kun makiinaadhaan faa yeroo hedduu mul'ata. Makiinaa gaa namni biyya tana hin jirre makiinaa dhuma qaba. Makiinaa Beeke. tilmaamuu hin dandeessu. Beeke. Eenyu? Isaaq Zeenuu. Hin beekne. Hayyee Hin beekne. namni kiyya kuni okay okay namni kiyya kuni biyya keessa hin jiru mi? Biyya tam keessa? Biyyuma biyya Itoophiyaa keessa hin jiru. Hin jiru. Mi'aadha. Hin beekne. Mudaamudii. No. Haa Qoy qoy ayyaagis takka qoy mee qoy mee farsaa irratti hin ittiin jedhe. Namni kiyya kuni maallaqa ni qabaa siin jee amma harkatu jira jette. Namni kuni namoota hojii waliin saayibaati. Ee saayiba ee. Best Eega. ammaaf as hin jiru. Hin jiru ee. Hin guddisiin kaasoo namni. Afaanumaan itti fuuta gaa abalu jee itti Naa dhufte. Ee. Asuudha. Yes. Badhaaso. Badhaasa hin jiru. Badhaasa biyya tana argee beekta. Hai. Kunis taate. Nama hin qabdu jechuudha kan jechuun. Isaa gizee hin harkanne. Haroodha. No. Nama sirri beeku. Eega. Nama biyya tana hin jirre. Nama biyya tana jira. Rifeensa ni qaba moo hin qabu? Amma ni qaba. Magee. Miira. Hai. Tanaan na shawwaddeen. Anis namni kiyya isuma qofaa hafee mire. Magee kan wallaalta. Namni tokko baay'ee eenyu, namni tokko baay'ee eenyu? Dhiira moo dhalaa namni gubbaa jiru? Dhalaa. Ana gubbaa. Dhalaa. Nama dhalaa jira? Dubartoota irra. Dhalaa mana gubbaa keessaa. Kan dhalaa nama gubbaa ta'e, astaghfirullah lazim. Okay, qoy. Yaaluu Yaali. ni yaalaayyee. Yaalii matta maali gaafii gaafadhu? Okay, namni as gubbaa jiru kuni nama na wajjin saahibaati. Walitti dhufeenya qabdan. Walitti dhufeenya qabaachuu fi saahibummaa wal dhaba baay'ee. Saahibummaa lafarraan qabdan social media irratti. Okay, namni gubbaa jiru kuni dubartii dha? Dubartiilee. Lafa wal ni beekna? Ni beektan kaa? Lafatti moo? Eega. Namni na gubbaa jiru kuni haga ishiin akkana akkana jettutti nama as jiru moo nama biyya kana hin jirre? Nama biyya kana hin jirre. Itoophiyaa nama jiru moo nama Itoophiyaan ala jiru? Bakka fedhe haa jiraatu. Okay, ayyee. Nama as jiru? Nama as jiru? Bakka inni jiru maal gaafata? Ee, as jiree. Haa, namni as jiru saahiba kee. Ayyee, nama guddaa moo ijoollee moo nama jiddu galeessa? Nama jiddu galeessa. Nama diimaa moo gurraacha kayya? Diimaa. Dheeraa moo gabaabaa? Dheeraa. Dheeraa moo gabaabduu? Dheertuu. Gaafuma takka gaafa duree dabilii lama gaafateen, dheeraa moo gabaabaa? Jiddu galeessa. Furdoo moo qal'oo? Furdoodha. Akkami bifti ishii? Haa. Diimtuu moo gurraatti? Diimtuudha, bareedduu. Okay. Ilmoon qabdi? Ilmoo tana beeku, biyya biraatii qabaatte, ati waan qabdu qabu. Furdoodha. Furdoomtu haalan. Haalaan furdoo miti. Hidhiin ishee akkami? Hidhii? Dhiini. Maal beekan? Hidhii tana laallee kam. Ee, wallahi ilaalle inni. Filteraan taate sirba nama hidhii kam beekan, anaa laalatti hin beekan jira. Wannidha. Biyya tana hin jirtu jettee? Hin gaafatte taate. Diimtuu moo gurraatti? Diimtuudha jeer. Gumee kan diima. Saahiba biyya Dubartii kanaa. wannidha. Dheertuudhaa mi? Jiddu galeessa. Jiddu galeessa. Famous moo nama famous hin ta'e? Famous jabdu. Hayyee, tiyyoo famous moo famous? Lameenuu famous. Follow'n ishiidhaa kun akka mana miliyoonaa taate moo mana hoo dhibboo taate moo? 100,000. Tiyyoo. Kan keetetti. 100,000. 100,000, egaa 100,000 olii bakka. Wannidha. Fafi. Fafi qalaanjoo anuma. Okay. Hidhiin ishee qabiyyaate. Miseejiin tuttee. Saamee akka dura si jee. Wala biddire. Laa raawri. Hidhiin ishee qabiyyaate. Saahiba kiyya dheeraa biyya kana jiru moo? Ha, dhibboota follower. Saahiba kiyya. Dhibboota. Wannidha. Jaarsi namaati moo jaarsa ni qabdi moo jaarsa hin qabdu? Jaarsa kana qabdi, qabdu hin ta'a. Kana kana beekuutti hin qabdu. Qabdu? Okay, tiyyoo. Jaarsa ta'ee waan qabdu. Hin qabdu. Yoo rabbi gadi maqanneef malee. Akkami, miidiyaa irratti yaa'ii ni qabdi moo? Laa, nama nagaa. Nama nagaati? Hayyee, gizee hunda live seenti. Seentee bira maal? Guyyaarraa seenti? Egaa. Wannidha. Yasmiin. Biyya tana hin jirre. Hai. Nama biyya tana hin jirre hin jee. Biyya tana hin jirtu? Hayyee, Anas hin furdoo jira. moo qal'oo? Furdoo moo qal'oo? Xiqqoo furdoo. Urjii. Urjiin diimtuudha. Biyya tana hin jirre? Wanni. TikTok irra. Biqiltuu. Okay. Is my best. Okay, an duuba saahiba as keessaa follower dhibboota. Bootii yaa bakka talmaan bira gahi. Ilmoo dastuudha. Dastuun Hayyee. mana miliyoonaa jee baay'ee follow'n. Mana miliyoona. Dheertuu. Saahiba tiyyaa. Jirtu. Wallahi silaansitee bakka kee kana tarta akkatti hin deebisa akkam. Mana miliyoona. M. M. Maatiin dheertuudha dhufu. Na yaalii godhe ree. Caaltuu mucoo saahiba tiyyaan bira galuu ture sana. Isheen miliyoona qabdi? Jechuun ree ammoo homaan qabadhu wallaale, ishii dheertu kaa. Single dheertuun isiidha diimtuun. TikTok fayyadamte isheen? Tayyib, namni biyya kana keessa Nama famous jaartuun teenya sun yoom ishiin haalan TikTok yoom fayyadamti? Barwa waan qabadhu wallaalee, okay. Nama famous. Ifaa qabadhu. Tagala. Nama famous. Hin beekne, maqaa dhabdee jirta. Eenyu? Haadha faatee. Akkamitti naa dhafaatee wallaalaa? Tanaan nani bee? Hayi, furdoodha naan hin jettu duuba. Fanqalloodhan jee. Jiddu galeessa jettee ni miidhuu confuse goote. Jiddu galeessa naan jettee bar. Haadha faatee dabana kana waliin garee gaafa hin beeku haalan furdoomte. Hora haati faatee dietii gootee jirti. Amma furdatee? Caalaa osoo dhoyite akkana dhoyite malli bira fagoote. Gaafa wal Sorry, quba qabdu. si wallaaluu biyya. Haadha faatee. Naasanii na shawwate. Miheena. Akkasii nama keessan muu beektanii. Awoo, wallahi hanganaa diyaasporaa malee nan gaafatin. Baggee baaba. Nama kiyya kaas jiru fixeef hin jiraan biyya alaa malee. Baggee eeguma qaban. Kophiyaan qaadaa yaadin. Ee jette. Rifeensi qaba ee jettee qaba qaba. Jechuun addan baafachuu fedha namni garii nama malaaxeedha. Namni amma saboonni kiyya irra guddaan malaaxaanii jira. Ati isaa kimti jettee? Isaaq malaaxaadha. Ministeerri qaa kana kana jettu eenyu? Jaalli kun malaaxaa, jaalli kaan sun malaaxaa. Ministeerri qaa jettee? Eenyu ministeerri qaa? Wayif hin jee bira dabra. Wayif hin jee sumaree mana cira kaatu. Duba biyya tana jira, biyya biraa jira, diimaa kanatti hin jiru. Akkuma ambara akkuma nama biyya alaa jirutti hin silaala. Ijuma nama biyya alaa jiruun hin silaala. Niyyaan si niyyaateetiin si qaba. Biyya alaa nama jirallee dha garuu hojii jirre. Biyya alaa nama jirrallee garuu hojii jirra. Inshaallah. Amnarra jirra. Okay. Egaa kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment, qophiin keenya nama keenya har'aan tana kan hamma hordofaa turtan kana fakkaata. Qophii torban dhufuutiin hanga walitti deebinutti egaan tura.